Keenya jedhanii soddaa isaanii kabaja godhuu qaban. Isaanoo waggaa meeqa asirratti nyam nyam godhaa bayyan hin beektanii? Kanaaf warra Harargeetitti hin soddoominaa. Warri dhala Harargeetitti soddoomtan Arsii keessaa bayaa, heeruma Harargetti isiniin haa galattu jechuudha ijoolleen dhiiraa. Wallahi nutti hin galinaa, sanyii nu balleessitanii jirtanii bara. Asirratti yaatee immoo beeraa fi dheeran jechuudha. Harroonni Baaleetii fi harroonni dhiiraa Arsiillee asirratti yaa'anii gastii banatanii beeraan jaraatiin wal arrabsitan. Maal haga arrabsitan deemtanii hojiin ittiin agarsiiftanii? Of jalaa yaasan nadhiin jaraa, isaanillee keenya of jalaa yaasanii haa galchanii yoo barbaadan. Beerri teenna ta Arsii keessaa baatanii kutaa namaarra fiigdanillee, kutaa namaarra fiiginaa, wallaahi isin hin fayyadu. Isin hin fayyadu. Osoo si dhayee, osoo si cabsee, osoo ija si balleessee, ka ardaan kan kee, afaan kan kee beeku, ka gosti kan kee dhaqxee si araarsuu dandeettu, ka obboleessi kan kee dhaqee si araarsuu danda'u, maaltu kutaa kan kee keessaa si baasee, maal dhabdee kutaa namaarra fiigda? Maaf kadhattuu taatan? Keennayyuu nurraa hafeetu kinoo uummata kutaa biraa fayyadaara. Maaltu isinirraa badee? Moo dhiira isin qaale moo isin fuudhu diddan akka jedhan san? An amma wanti confidence haasa'uu fi kutaa namaatitti hin ajamu. Rakkina hin qabnu. Alhamdulillah, waan dhabne hin qabnu, wallahi kan nurraa hafe iyyuu isaan nyaataara waan ta'eef. Dhiirri Baaleetiif Arsii. Warri argattan kun maaluma haasa'uu feetamee isin galcha. Tap tapiin hin jiru ofii garuu oduu malee waan biraa dhageeffattan. Subhaanallah. Maal isin godhe hisdii yoo tap tap godhe? Maal akka malee loluu jirta har'a, maal taate? Ati Harargeedha moo Arsiidha? Ani Baale, ijoollee Baaleeti. Warra Harargee hojii bultaa moo hojii ol taree, sagaleen kan kee warra jaraa fakkaata. Laa laa, warra jaraa akkamii fakkaata? Afaan hin beektu, afaan ijoollee Baale. Afaan ijoollee Baaleetii miti, onnee ijoollee Baaleetu hin beeka, garuu loqoda kee kanatu deemadha. Sanooni beeku. Dhugaa qofaa tokkotti kun na qabeeti. Qofaan na qabe beekta. Natti hin fakkaanne warra Baalee. Eh? Warra Baalee natti hin fakkaanne, sorry fi. Ergaa Muhammad Baalee Farsii. Mama, sorry, falmata. Baalee qulqulluun fakkaatu, qulqulleeffadhu kootu ishee. Warra Baalee natti hin fakkaanne, garuu aslii miti yaani. Maafi aslii inti? Wala. Ana maalum. Hoolaa kana ol galchaa qoyame. Tap tap hin gootanii? Dhugaan ijoollee roobetii. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawaala yoom ergadhee zala kaa'ee kana. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ati Baale moo Arsii? እኔ ባሌ ነኝ። አርሲ moo Baale hin jenne. Baaleen keessa eessa? Baalee haxii. Baalee gobba. Baalee haqaati moo Baalee maqaati? Jan Baalee haqaati boorta maqaan hin jirti si jamma. Maqaan jira, hojiitiin baay'ee jira, baroori maqaa Baalee baafatanii. Eeywa. Akkasi. Jirtaati fayyaa keessa. Yaadni kee yaada bareeda bara. Yaadni kiyya amma Arsii fuudha. Shamara Arsii jidduu rabbi nu haa fixu. Okay, harroota warra Arsiitiif harroota warra Baalee kan kutaa namaa keessa fiigu kanaan hoo maal dhaamta, yaada qabda? Illaa harmallaan mataa hin qabdu bar. Si jammar namni heerumu nama akkamiiti beektaa? Takkaffaa ta diqaalaa dhalte sii galee, ta diqaalaa dootti akka tasaa dhaltee baatee yookaan gursummeetti harmallaadha malee durbi duudhaan hin heerumtu Harargeetti, sii galee. Dhiira jedhaa jira. Maaliifi namni laa dhugaadha hin heerumtu kaa. Si jammar namni sii fuudhu hin jiru yoo kutaa biraa ta'e malee, namni hin fuudhu. Saniif agartee shiita lafa harkisaa ganda biraa jala deemte akkasi. Mee viidiyoo banadhu, yaada kennan dubbu. Viidiyoo banadhu, shuqulataara ana shuqul. Ani shamara irratti yaada kennadhu siin hin jenne bar, dhiira irratti yaada kennadhu siin jedhe malee. Laa, dhiirri keenya, dhaga'i, dhiirri keenya si jammar dhiirri takka takka malee namni akkasitti deemee bakka biraa fuudhaa jirullee baay'een jiru. Takka takkaan tulle maa Harargee si jammar Harargee Takka akkamii miti fuudhanii? Dhaggeeffadhu laali. Amma dhaga'i, takka takka wanni jedhamu hin jiru jechuudha. Harroonni Baalee fi harroonni Arsii akka jirtu kutaa namaa keessa jirti. Maal inni kararoo guurachiisee gara saphaantii wanti isin kutaa namaa keessa isin baafachiisu kun rakkinni keessaa maalinni si jedha. Laa, dhiira si jammar faatee Harargee yoo taate, yoo lagise maaf agartee zayitii marraa jijjiiruuf ta'e malee namni fuudhee gadhuun hin jiru. Sii galee biyyatti muxxee warra keetii jetti, namni muxxee haadha teetii jennaan namni wal ajjeesaa, namni fuudhee galuun tokko hin jiran. Asumas zayitii irraa jijjiiran. Warri wanta isaan fuudhaa jiru isin iyyumaa baay'inaan ol baariti. Deem, warri fuuteen galtuun bara asitti hin beektaa mere, namni zayitii marraa jijjiira malee fuuteen Deemi galtuun. Kijibina, kijibina. Haram. Kijibina meeqa isaan jechuudha, gurra qabnee of biraa gabbuufnee jechuudha, sii galee achi taa'ee. Abboo, nu naasosiisin, amee uummata kanaan wal loluun barbaade wallaahi. Nu naasosiisin, dhiisi lubbuu. Laa. Dargee makiingii. Abshir kaata. Kootu dargee kootu.